بسم الله jalqabni maqaa Rabbiiti. Alhamdulillahi, faaruun kan isaati. Salawaatullahi wassalaamu alaa nabiyyu rahmati. Nagaaf rahmatatti buusii nabiyyii keenyatti, sahaabotaa fi taabi'iyyoota hunduma isaaniiti irra haa jiraatu nageenyi Rabbiiti, irra haa jiraatu nageenyi Rabbiiti. Jara jireenya isaanii dabarsan kidmaa diinitti, nutis ni kadhannaa mootii moototaati akka nu badhaasu kidmaa diin isaati. Yaa mujiibu daawaat, nuuf dhagahe ati. Yaa Rabbi, si kadhannaa, ati nuuf rahmati. Yaa Rabbi, si kadhannaa, ati nuuf rahmati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan islaamaa, isinirra haa jiraatu nageenyi Rabbii aalama. Rabbiif jechaan isin jaaladha, wallaahi dhuguma. Xiqqoo haa wal yaadachiifnaa, yaa obboleeyyan islaamaa. Dubbachuun barbaade qooda dubartii islaamaa. Silaa beeyte fardiin isin kunuunfama, ilmaan isin qopheessiteen hawaasni jaarama. Garuu yoon dogoggores naaf godhaa dhiifama. Garuu yoon dogoggores naaf godhaa dhiifama. Dhaggeeffadhu yaa obboleetti islaamaa, Rabbiin darajaa ta'e ol fuudhe, wallaahi dhuguma. Alhamdulillahi jedhii bakka jirtu amma. Rabbi si taasisee haadha ilmaan islaamaa. Ilmaan karaa tirreerisiteerra deema. Yoo ilmaan jallatan hawaasni diigama. Hawaasni diigamnaan achiin nu seentii adawwiin islaamaa. Akkamiin firraa ittifnaa, yaa obboleetti islaamaa? Waliin mari'annaa, na dhaggeeffadhu amma. Waliin mari'annaa, na dhaggeeffadhu amma. Mariin nuti qabnus na dhagaytanuma dura nuti tahuudha haadha mana islaamaa. Jalqaba shari'aa Rabbii barachuun dirqama. Dantaa dhabuu dhiifnee haa waliif gallu amma. Nuutu diin keenya dagatee nu harkatte adawwiin islaamaa. Faashinni adda addaa dubartiif qopheeffamaa, kan aqliin isii irruu kanumaan sobamaa. Sheexaaninis gargaaree isii sobaatuma. Meeqaatu jiraatan maqaan islaamaa, hojii isii yoo laalte wallaahi kaafiruma. Innaa lillaahi jedhaa, kuni dubbi hamaa. Abad nuti hin sobobnu, qabanne diin islaamaa. Abad nuti hin sobobnu, qabanne diin islaamaa. Mee na dhagahii obboleettii xiyyaati, taarika dubartoota nu duraa yoo yaadanne sirritti, akka jarri diin itti kaddaman dhageessee jirtaati. Isaan Rabbiif booji'amnaan Rabbi isaan gargaareeti ilmaan isaanii hiriirsan diin Rabbii irratti. Kidmaa diiniif hidhatanii hin deebineef duubatti. Ah, yaa obboleettii islaamaa, maaltu nu mudate har'a naa fi ati? Qooda diin wallaaluun hafne bar duubatti. Yaa Rabbi, nurraa fuudhii hijaaba wallaalaati. Yaa Rabbi, nurraa fuudhii hijaaba wallaalaati. Amma booda kaanee harka wal qabannaa, diin keenya kaddamuuf itti karoorfannaa. Bakka wallaallettiis ulamaa igaafannaa. Taa'uun nu hin baaftu, ka'amee ni kaana. Akka dubartii sahaabotaa san nutis irra taana. Fakkeenya kidmaa diinii isaanirraa laalannaa. Tan nu duraa irrattees Rabbumatti kadhannaa. Tan nu duraa irrattees Rabbumatti kadhanna. Mee waa if gaafannaa, yaa obboleettii islaamaa, garaagarummaan nuuf dubartii sahaabaa jidduu jirtu maaluma? Isaanis dubartoota akka keenyaati, wallaahi dhuguma. Maaltu akka isaanitti diin kaddamuu nu dhoorke mee amma? Maaltu nu mudatee? Rakkoon keenya maaluma? Jara imaanaa qalbii jiise kanaafi dhuguma. Yaa Rabbi, nus godhi kaadimtoota diin islaamaa. Yaa Rabbi, nus godhi kaadimtoota diin islaamaa. Ajaa'iba zamana ammaa, dubbii nama dhibdu. Dubartiin fakkeenya dubartootaati je'ee namni yaadu, isin waa'ee kanaa takka quba hin qabdu. Yeroo silaa kidmaa diin irratti gubdu nama hamachutti dabarsiti, sodaa Rabbiin qabdu. Yaa Rabbi, nuuf qaceelchi, waaxidu samadu. Karaa kee ilaallaa, takka si hin dhibdu. Gara kee ilaallaa, takka si hin dhibdu. Osoo niif yaadanne taarika nu duraati, jeenitti dubartii kan taate fidaa diiniiti. Makumaan tuttuqaa, seenaan ni dheeratti. Akkuma irraa gorfamnuu fi irraa laalanneeti, jara diin dhugaan kaddaman dhagahi maqaa isaaniiti. Kadijjaa fi Sumeeyyaa hangaftoota duraati. Asma'aa fi Aashaa kaadimtoota diiniiti. Jeenitti Rabbi gootummaa kenneef Safiyyaa obboleetti Hamzaati. Hedduudha isaan malees warri diin bakkaan ga'uuf tattaafateeti. Rabbi irraa haa jaalatu hunduma isaaniiti. Rabbi irraa haa jaalatu hunduma isaaniiti. Isaanirraa haa fudhannu fakkeenya dhuguma, akka waliin milkoynu milkii biyya namaa. Ilmaan keessan diin irratti guddisuuf sardamaa. Biqiltuun dhaabame maaliin kunuunfamaa? Bishaan ta'uu isaa shakkiin qabu humaa. Ilmaanis biqiltuudha, kunuunsutti haajamaa. Bishaan itti haa neynu. Ilmi diin islaamaa dandeenye hin baadhannu azaaba qiyaamaa, dandeenye hin baadhannu azaaba qiyaamaa. Yoo nuti daganne ilmaan asirratti, isaanis nu himatan guyyaa qiyaamaati. Yoo Rabbiin si gaafate maali deebisaan keeti? Duniyaa tana irratti dagattee guddisa ilmaan keeti, wallaahi kasaaraadha bar biyya lachuutti. Yoo ati barsiifte diin Rabbii guddaati, shafa'aa siif taati guyyaa qiyaamaati. Way gammachuu nama diin irra guddifate ilmaan isaati, way gammachuu nama diin irra guddifate ilmaan isaati. Nabiyyiin dubbatee hadiisa keessatti, yaa Rabbitti dhangalaasii rahmata kan keeti, haati ilmaan isiitiif madrasaa jalqabaati, ammallee akkasuma mana haakimaa kan duraati jechuun nuuf ibsanii nabiyyiin aalamaati. Eenyutu arkataa daraja akkanaati? Isii Rabbiin fedheen malee bari hundaa miti. Yaa Rabbi nuun fedhii daraja akkanaati, yaa Rabbi nuun fedhii daraja akkanaati. Yaa Rabbi nu godhii warra milkaa'u, kan duniyaa tanarratti keeyriin itti kaluu, kan aakiratti ammoo jannata kee dhaalu nu taasisi. Yaa Rabbii wanni hundi siif dhalu, ati ni dandeessaa mooticha jaliilu, ati ni dandeessaa mooticha jaliilu. Yaa Rabbi nuuf qajeelchi abbootii ilmaanii, ammas nuuf sirreessi haadhotii ilmaanii. Isaan waliif tolaan ilmaanis tolanii, akkasiin kidmaa diin keetii dhugumaan dhaalanii. Nuuf dhagahi yaa Rabbi rahim yaa Rahmaanii, nuti siin gahanne lafan nun dhiisini, nuti siin gahanne lafan nun dhiisini. Ammas nuuf qajeelchi dargaggoo islaamaa, diin islaamaa wallaahi isaaniin kaddamamaa. Isaanis badhaasii imaanaaf istiqaamaa, amrii itti jabaattees laaffisiif hundumaa. Dhiiraa dubartii keenyaas nu taasisii kaddamtuu islaamaa. Yaa Rabbi siin gahannee nuuf dhagahe amma, yaa kan na dhageesse aamiin je'i dhuguma, yaa tan na dhageesse aamiin je'i ammuma. Yaa Rabbi nuuf dhagahe yaa mootii aalamaa, yaa Rabbi nuuf dhagahe yaa mootii aalamaa. Dubbadhee waa hin fixu ani waa'ee kanaati, inni nu haa sabachiisu diin isaa irratti. Yaa Rabbi nu milkeessi duniyaaf aakiratti. Dhiifama naaf godhaa dogoggora kiyyaati, anuma gorfadhaa natti hin mufatinaati. Nagayaan naaf jiraadhaa bakkuma jirtanitti, Rabbi nu haa tiisu waa hunda keessatti. Alhamdulillaahi faaruun kan Rabbiiti, alhamdulillaahi faaruun kan Rabbiiti.